Dhaabbilee Misoomaa Naannoo Oromiyaa cimsuudhaan dinagdee uummata keenyaa ceesisuuf hojjechuun dirqama keenyaa jiran Pirezidaantiin Bulchiinsa Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa. Sagantaa Sosochii Dhaabbilee Misoomaa Mootummaa Naannoo Oromiyaa har'a hoteela Iskaayilaatitti geggeeffame irratti. Sadarkaa itti aanaa Pirezidaantii Bulchiinsa Mootummaa Naannoo Oromiyaatti qindeessaan horataalee mootummaa Dr. Girmaa Amantee Dhaabbilee Misoomaa Naannoo Oromiyaa sadarkaa isaanii ol guddisuun tajaajila daangaa ce'aa kennuuf tattaaffachuu qabus jedhaniiru. Dhaabbilee Misoomaa Chaayinaati biyya keenya dhufanii konistiraakshinii hojjechaa kan jiran. International deeman jechuudha. Kan keenyas bahuu danda'u irra jiraata. Kun muuxannuma addunyaa irra jiru waan ta'eef sosochii kanarratti dhaabbileen keenya hanqina qaban furatanii cimina qaban cimsatanii dorgomaaf bu'a qabeessa ta'uudhaan dinagdee naannoo keessatti hiika akka karaa qabuun gumaacha akka godhaniif xiyyeeffatamee kan hojjetamu ta'a jechuudha. Dhaabbilee Misoomaa Oromiyaa keessa socho'aa jiran rakkoo hawaasa naannichaa hiikuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiru kan jedhan ammoo hooggantuu biiroo Dhaabbilee Misoomaa Oromiyaa aaddee Kookabee Didhaati. Dhaabbilee Misoomaa Oromiyaa keessatti socho'aa jiran kaayyoon isaan hundeeffamanii fi inni dursaa qaawwa gabaa biyya keessatti uumamaa jiru guutuuf karaa kan biraa ce'umsa teknoolojiif carraa hojii babal'isuu fi dinagdee mootummaaf dinagdee biyyaa guddisuufidha. Kana keessaa irra guddeessi dhaabbileen misoomaa kan mootummaan guutummaan guutuutti gaggeeffaman yeroo ammaatti kan isaan irratti xiyyeeffachaa hojjechaa jiran Oromiyaa keessatti qonna irratti kan hojjechaa jiran jiru. Bu'uraalee misoomaa irratti kan hojjechaa jiran jiru. Babal'ina piroojektii irratti iyyummaa xiqqeessuu irratti kan hojjechaa jiran jiru. Hundumti isaanii kaayyoo dhaabbataniif galma geessisuu keessatti hojii guddaa hojjechaa jiru. Isaan keessaati dhaabbata sanyii filatamaa yoo fudhanne teeknoolojii biyya keessatti babal'isuudhaan qonna ammayyaa galchuudhaaf dhaabbilee kan biroo obboleewwan ta'anii wajjin qotee bulaa keenya gargaaruu keessatti hojii guddaa hojjechaa jiru. Dhaabbilee misoomaa yoo babal'atan carraa hojii guddaa uumuu danda'u kanaaf xiyyeeffannoo barbaadu jedhan obbo Shimallis. Carraa hojii barreen gaddaa miileenaa ol humneerra garuu Oromiyaa keessatti hojii dhabaan jiru sanadachaa 5-10 dinagdee akka waliigalaatti naannoo keessa jiru maal goonee sochoosnadha. Isaaf immoo isa sila jedhe sadan jechaa dha. Tajaajila lammummaadhaan siivil soosaayitiidhaan misooma waloo piraayivet seektariidhaan qonnaan bulaa horsee bulaa abbootii qabeenyaa keenya jirtan walitti qindeessuudhaan sadaffaa immoo humna mootummaa kanaan akkam goonee sochoofneetu dinagdee hunda sochoofnee dinagdee nama keenya hunda baachuu danda'u. Akkamitti humnaa kan jedhutti deebii argachuu qaba jechaa. Dhaabbilee misoomaa naannoo Oromiyaa keessa socho'an aadaa waliin guddachuu gabbifachuu qabus jedhaniiru obbo Shimallis Abdiisaa. Faabrikaa amma naga'u faabrikaan amma istiil paayipii nuyi qabnu 30-40% kan oomishu kaapaasitii isaatii gadi hojjete. Faaktariin Itoophiyaa guutuudhaaf gaafa Afrikaadhaaf ta'uuf ijaarree mootummaan lafa kaayetu weeraas paayipii immoo nama dhuunfarraa bita biiroo mootummaa. Kana kan ture Oromiyaa keessa. Kan walirraa bituu diddaniifis kanaaf waan walbiraa qabda walirraa bituun dirqama keessan filannoo otoo hin taane dirqama. Fakkeenyaaf jaarraan maashinarii dhiyeessa taanaan dhaabbileen ijaarsa jirtan hundi jaarraarraa bituun dirqama keessan jaarraa bira otoo cheekii hin godhin gabaarraa bituu hin dandeessan. Biiftuu bira waan jiru cheekii otoo hin godhin binnaan xixiqqee qabataalle. Kun kan ta'an jirreef hannaafi waan biraa miti. Ifatti walitti munuu jiraata. Fakkeenyaaf manni maxxansaa guddaa ijaarrirra maashinii guddaa fin mana maxxansaa mana ga'u naannoon qabaatee biiroon barnootaa gabaarratti maxxansiisuu barbaada kitaaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa dinagdee qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa guddisuu fi akkuma hojjechaa jiru dhaabbileenis kana faana socho'uu qabu jedhan obbo Shimallis dhumarratti dhaamsa dabarsaniin. Magaaloonnis dhaabbilee misoomaa akkanaa aktaroota akkanaa baay'isaa banaa deemuu qabna nus banaa baay'isaa deemutu nurra jiraata. Garuu kana kan gochuu danda'e yoo boordiin sirriitti of eeggannoodhaan ergama isaa bahe yoo manaajimantii ifishan ta'e baasne hojjetaa ifishan ta'e yoo uumne dhaabbilee baay'ee ijaaruu dandeenya. Dhaabbilee baay'ee ijaaruudhaan immoo uummata keenya gargaaru naannoo keenya gargaaru qabeenya naannoo keenya keessa jiru baasnee itti gargaaramu itti fayyadamu hin dandeenya. Hiyyummaa uummata keenya irra jiru cabsuu hin dandeenya. Isaaf hundumti keenya iyyuu dirqama qabna.